Cena, cena, cena. Cena. A salud, Emna. Hayyee nageenyi badhaadha akkam jirtu fayyaa nagaa qabdu akkamii nagaa ishin nagaa jirtu haala Oromiyaa keessa deemuttu jiru waan Oromiyaa keessaa waan tokko lama sadii irra dubbachuu barbaada mata dureen tokkuma garuu ammoo waan naannoo lama sadii akkas ta'e keessa walif fidee jechuun cuunfee isinitti himuu barbaada mata dureen har'aa Abiy Ahmed duula sabaa fi sablammoota naannoo Oromiyaa irratti bobbaasuu jira keessattu Qeerroo Jawaar waan jedhe dur dhaabbachuuf waan kan haasawaa ture Qeerroo Jawaar ka Oromiyaa keessatti olaantummaa qabu dur dhaabbachuu fi saba biraa hidhachiisanii saba biraa ijaaranii akka Qeerroon Oromiyaa keessatti socho'uu hin dandeenye keessattu magaal keessatti akka Qeerroon socho'uu hin dandeenye akka Qeerroon hiriir ba'uu hin dandeenye karaa waraanaatii fi poolisiitii fi humna tikaatiin waan inni hojjechaa jiru isinitti himuu deema. Waa lama godhanii jedhe ture kanaan dura. Tokkoffaa hiriirii namni deeggarsa Jawaarii fi garsiisuuf bahe kun akka hin milkoofneef magaala keessatti saba biraa gurmeessanii Oromoon akka walitti bu'u godhuu gosaan, afaaniin, amantiin nama walitti buusu kalammaffaa duula miidiyaa qindaa'e Jawaar Mohaammadiitiif qabsoo Oromoo irratti banu waan namni ODP tokkin namni OPDO tokkin waan namni OPDO tokkin naa erge isinii dubbisa kalee feesbuukii gubbaattu barreesse namni kun maqaa isaan dha'u nama OPDO akka malee guddaa nama kanaan dura Abiyyii fi jennee wal dhabne nama Abiyyii akka malee jaalatu nama hedduu wal beennu bar tokkollee keessa waliin baranne yuunivarsiitii tokkollee keessa waliin turre namni kun jechuun nama Abiyyiin nabiyyiidha jedhee itti amanu Abiyyii itti amanaa ture namni kunin ammaan tan garuu ODP keessa jira. Abiyyiitti namanu maal jennaan ODP keessatti dabaa yookaan ammoo hammeen shira deemaa jiru waan argee fi shira kana Oromoo nuu beeksisii Oromoo nuu ga'ii naan jedhee kalee wal haasofnu yeroo kalee wal dubbannu suni duuli guddaan Qeerroo irratti jiraattota Oromoo. Sabaaf sablammoota adaama gubbaatti lallabamee labsamee hojii irra oolaa ture yeroo duul kana qulqulleeffachuu fi anasii achi nama adaamaa jiru itti bilbile adaamaan maal keessa jirti jedhe gaafadha adaamaan walamattuu jiraanaan jedhe tokkoffaa humni saba tokko ka mootummaan gurmeessattu. Nama Oromootiif Qeerroo gubbaatti miidhaa dhaqqabsee maqaa gosaatiin kasacha'u humni kunin minjaaree jedhama angos maqaa dhahee dubbachuu illee hin fedhu. Kalammata ammoo warri Qeerroo magaalaa ofiin jedhu Qeerroo maqum kenni Qeerroo fudhatanii jechuun akka Oromootti walitti bu'ee Qeerroo wal dhabe fakkeessuufi ka shilabbeen magaalaa ka ammallee sab tokko irraa dhufte ijaaramtee Qeerroon. Adaamaa nutti hin seenin jette duuba namtichi kun waraan adaamaa irraa Oromoon maal barataa lola kashlabbeen mootummaan gurmeessite ODP'n gurmeessite irraa Oromoon maal barataa jedhanitti dhaamsa namni ODP kun Oromoof dabarse
kalee walitti qindeessee barreessee isiniif erge. Tokkoffaa sabni gurmaa'e ni moo'ataa. Sabni gurmaa'e sabni ijaarame ni moo'ata. Oromoon dhaabaa fi nam hogganu hin qabu. ODP yookaan OPDOn dhaaba Oromoo jettanii hin hedatina, hin lakkaatina, hin herregatina. Abiyyi bulchaa Oromooti jettanii hin yaadina, hin rafina. Abiyyi bulchaa Oromoo qabnaa jettanii uf dagattanii ija lama dunuunfattanii yookaan cufattanii hin rafina. Dubbi jawaar ija tokko irra fajarsuun fakkaatti. Qeerroo qabnaalle jettanii uf hin dagatina. Qeerroo lakkoofsi qofti faayidaa hin qabu. Yoo hin gurmaa'in, yoo hin ijaaramin, yoo dhaaba siyaasatti hin deebi'in, keessattu magaalli keessatti qeerroon gaaf hin gurmaa'in, hoggana cima jalatti mataa walitti hin qabatin, yoo qeerroon jaarmaya cima magaalli keessatti hin godhatin, gaafa rakkoo qeerroo sunitti nuu dhaqqabaa yookaan ammoo qeerroo sunitti nuu jira jettanii hin yaadina. Qeerroon gurmooftu bu'aa qabdi. Keessattu magaalatti bakki lakkoofsi Oromoo xixiqqaa tahee jirutti qeerroo yoo walitti dhuftee wal ijaartee wal qabaattee neetwoorkii qabaattee qunnamtii qabaattee hoggana qabaattee caasaa qabaatte gaaf sun faayidaa qabdi naan jennamni kunin. Atin yoo OPDO keessa waan akkasittuu jiraanaan jettu Abiyyi bulchaa Oromoo ta'uusa hin shakka. ODP'n dhaaba Oromoo ta'uu hin shakka. Saba alagaa gurmeessa naan jettu ODP keessa maal gootaa jedhee gaafadhe nam kan. Anammatti dhagaya. Ijoollee guddifachuu barbaada. Maatii qabaa, bultii qabaa, mindaa barbaada. Jiruu qabaa. Ammatti mootummum keessa taa'a. Filannoon bira nan mul'achaa hin jirtu. Yoo Oromoon dhaaba cimaa ijaarratti, yoo Oromoon jaarmaya cimaa qabaatte, anilleen gaaf sun isinittuu dabalamaa. Ammaa fi OPDOn anaaf jaab sekuuritiidha. Ammaa fi ka garaattu na dhibee. Ka maqaa na hin dhibne atillee abbaa garaa ofeeti naan jedhi naan rabsi. Jedhee dubbata namni kun. Haga achi jirutti ammoo nama akkan keetiif odeeffannoo ni dabarsaa. Alagaa fi nam Oromoo dabarsee hin kennu. Waan Oromoo miidha hin godhu. Warra sekuuritii ka jawaarii ittisee isaaf dhaabbasuun irra wabarannee waan Oromoo miidha hin goonu. Oromoon dabarsinee wal hin kenninu sun barnoota guddaa ija nuubanee jira. Wanni nu miidhamnuuf waan alagaan ijaarameef, waan OPDOn sirriitti Oromoo bakki hin buuneef, waan nu jaarmaya hin qabneef miidhamne, waan Oromiyaa keessatti deemu kana ODP'tu gurmeessa, humna tikattu gurmeessa, waan kan ka godhaa ka jiru, waan kan godhaa ka jiru mootummaa Abiyyiiti. Keessattuu humni tikaa Damalaash Gabre Mikaa'el. Damalaash Gabre Mikaa'el ilma guddisaa Geetaachoo Asaffaa ka ammaan tana basaasaa tokkoffaa tahee sadarkaa biyyatti ka hojjetu hojiin isaa Oromiyaa gooluudha. Wanni tahe kan cufaayyuu nam kanattu harkaa qabaa. Namni ODP ka Adaama jiru kun dhaamsi lammaffaa kenne. Qeerroon gurmaa'aa keessattu magaalota keessatti akki gaarii gurmaa'aa. Jabina caasaa baadiyyaa keessa qabdanii sun magaalattuu fida. Magaalii Oromoo duruu ka Oromiyaati sun dhuunfannee jirra. Amma caasaa qeerroo
magaalattu galfachuu qabna, magaal dhuunfachuu qabna. Warri magaal keessatti maaddeeffate dahoo godhate nu miidhuu fi gurmaa'u yeroon dur dhaabban ammaan tana. Magaalatti galuu qabna. Qeerroon arsii magaal arsii asallaatti shirkaatti roobee arsiitti saguretti itayyaatti dheera galuu qabbaadiyaa keessaa bahee. Qeerroon baalelleen gobbaatti roobetti gindhiiritti gaasaraatti dalloo bunatti magaalatti galuu qaba. Jaarmayinsi qeerroo shawaalleen adaamatti baatutti bushooftutti finfinneetti ficheetti bakka hundaa magaalattu galuu qabaa qeerroon hundinuyyuu. Baadiyyaan duruu keenya amma kan itti galuu qabnu magaalatti gallaanaan jennamni kun qeerroon kanarra xiyyeeffatu. Qeerroon gurmaa'uu qabaa, Oromoon gurmaa'uu qabaa jedhe. Gurmaa'insi Oromoo kun amantii gubbaatti otoo hin taane islaamaa fi kiristaanii pheenxee waaqeffata cufti walitti dhufuu qabaa. Amantiin yoo akka jaaramnu taate nu qoqqoodanii bifa amantii waan kan fakkeessuu fi Oromoon kiristaanaa Oromoo waaqeffataatiif gaachana ta'ee, Oromoon waaqeffata Oromoo islaamaatiif gaachana ta'ee, islaamii waaqeffataa fi wante ta'ee wal bira dhaabbachuu qabanii, wal gargaaruu qabanii, waliin dhaabbachuu qaban. Yoo Oromoon amantii malee ija takka wallaalee wal ijaare addaan hin qoodamnu jedha namni kun. Gaachana akkasitti walii ta'uu qabnaa jedha namni kun. Namni ODP odeeffannoo kan naa kenne. Kanaaf amantii malee Oromummaan haa ijaaramnu magaalota keessatti. Magaalota keessan dhuunfadha. Abbaa biyya magaalaa godhadha. Abbaa biyya magaalaa taha. Magaalota Oromoo, foolii Oromoo, shurufkaa Oromoo itti naqa. Oromoonfadha magaala keessan jedhee dhaammata namni kunin. Wanti Adaamaa keessattuu ta'e jedha. Oromoon lakkoofsa dhabeeti mitii jedha. Lakkoofsan taanaan Oromoon saba kamuu caala Adaamaa keessatti guddaadhaa jedha yoo mataa mataan fudhan. Tokkoffaan Oromoo garuu Adaamaa keessatti moo'atamnee jedha. Bakka waajjiraaleen mootummaa Oromiyaa gurguddaan jiru. Bakki galmee abbaa gadaa jiru. Bakka caffeen Oromiyaa itti wal ga'u. Bakka pirezidaantiin Oromiyaa informaalii irraa hojjetu Adaamaatti moo'atamuun keenya Oromoon lakkoofsa osoo hin taane gurmaa'insa dhabuu nu mul'isaa jedhe namni kun. Adaamaatti wanni argin Oromoo magaala keessatti caasaa akka hin qabne mul'isaa. Caasaa dhabuutti nu moo'achiise malee baay'ina dhabuu miti. Bishooftu yoo fudhattan, Duukem yoo fudhattan, Moojoo yoo fudhattan, Adaamaa yoo fudhattan, Zuwaa yoo fudhattan, Finfinnee naannoo san keessa magaalii Oromoon baay'ina guddaa itti qabu yoo leexan yookaan saba hunda tokko tokko laalle magaala Adaamaatti. Magaala Adaamaa keessatti fafii hagas gayu, salphinni hagas gahu, qaaniin hagas gahu Oromoo gubbaatti dhaqqabuun dubbiin dubbi lakkoofsa otoo hin taane dubbiin dubbi gurmaa'uuti. Dubbiin dubbi baay'inaa otoo hin taane dubbiin dubbi qulqullinaati. Kanaaf qeerroon haa gurmaa'u, caasaa haa qabaatu, haa ijaaramu, haa walquba qabaatu, neetworkii qabaatee akka waraanatti wal ijaaree haa dhaabbatuuti jenna namni kunin. Namni kunin magaalonni Oromoo mishigii diinaa ta'uu hin qabanii jechiin itti fayyadamu. Magaalota Oromiyaa durillee nafxanyaatti hundeesse gaariziin taa'uun turanii amma immoo irri caala jaarmayinsa Abiy Ahmediitiin qeerroo cabsuu fi humni Jawaar dadhabsuuf bakkinni alagaa Oromoo irratti ijaare wal dhabbii gosa, wal dhabbii sabaa afaanii uumuu deemu kanatti amantii kanatti magaala akka malee dhuunfachuu qabnaa. Dammaqaa Dammalaash Gabra Mikaa'el
namtichi security ajaja abiyyiitin alagaa magaalaa keessattuu jaare magaali mishigii diina ta'uu qaba. Mishigiin kun cabuu qabaa irqeerroon. Maddarma saallabbata irqeerroon. Diigamuu qabaa jirqeerroon. Mishigii kan haali ittiin cabsinu yoo magaali keessatti gurmoofne caasaa neetworkii qunnamtii walda wal beekitti qabaanne wal dhageenne wal jalyaane hoggansi qabaanne je namni kunin. Sadaffaayidha. Waan namni kun gorsi dhageeffadha sadaffa irri deebi'ee jira waan kan dhageeffadha dhaamsi nama ODP kan. Haala maantan jiruun Oromoon guurii gurraa fudhadhaa jedhe. Guurii gurraa fudhadhaa namiin dhageenyallee waan kan dhagaa jedhe. Biyyiti Itoophiyaa haala amma kan jirutti Abiyyi ceesisuu deemaa hin jiru. Gara walitti bu'iinsa sabaa fi sablammoota walitti bu'iinsa gosaa walitti bu'iinsa amantii deemuu fi sodaa guddaatu jira. Kaardiin dhumaa ka Abiyyi luqqisuu deemu yoo deeggarsa Oromoo dhabe warra hedatu warra lakkaawwatu sabbiraa suniif Oromoo wal nyaachisuu diinaa. Akki isaan wal godhatanii magaalonni Oromiyaa dirree waraana ta'anii jabaatee keessa ba'uu fedha. Magaalota Oromiyaa dirree waraana godhuu deemanii. Kanaafuu wanni Itoophiyaan haa sodaachisu Itoophiyaan gara dirree waraanaatti gara walii wal waraansa saba deemuu dandeetti. Wal waraansa saba ka deemu jiru kanaaf hagam tokki qophoofnedha wanni Adaamaa kanu mul'isuu jedha. Wanni Dodolaa kan garsiisa. Wanni Hararii ta'e kan garsiisa. Wanni dirree dhaawat ta'uu jiru kan mul'isa. Hagam tokko waraana dhalachuu danda'uu fi waraana deemaa jiruu fi yookaan ammoo waraan dhufuu deemuuf nu qophii jirraa. Hagam tokko. Mootummaan kun mootummaa kiyya na eegaa jettanii hin yaadina. Mootummaan mootummaa aangoo eegataa jedhe namni ODP kunin kan Oromummaan itti dhagahamu. Mootummaa ODP aangoo Abiyyii eega. Aangoon Abiyyii gatii fedhi gaafachiisnaan Oromoo fixu taanan Habashaa Oromoo irratti duulsisu taanan sabaaf sablammoota Oromoo irratti duulsisu taanan sabboontota Oromoo fixu taanan Jawaar Mohaammed dabalate namni kuni ODP'n jaarmayaa Oromoo balleessuu fi diiguu fi jaaran malee Oromiyaa jiraachisuu fi Oromoo tumsiif jaarame miti. Diinummaan keessa hin banne. Diinummaan ODP qaama DNA ishiiti. Hin xahaartuu farra Oromooti wanni tun. Wanni ishiin irra dhaabatte Oromoo miidhuu, Oromoo hojjeessisuu, Oromoo saamsisuu waan taateef meeshaa alagaa waan turteef takka uummata Oromoo akka deeggarsa lakkaattee hin beeytu, takka uummata Oromooti dhaabbattee hin beeytu, takka uummata Oromootiif loltee hin beeytu gaafa aangootti dhufuu warri barbaachise dirra Oromoo dhaabbattee dudda Oromoo gubbaatti mataa Oromoo gubbaa baadhate Oromoon aangoon baase jennaan Oromoo gante ODP kanaaf hin lakkaatina hin herregatina hin hedatina ODP'n kiyya jettanii hin yaadina ODP akka caasaa qaama diinattu yeroo laalam yeroo kana yoo ODP'n of sirreessi malee jennamni kunin. Kanaaf Itoophiyaan dirree waraana ta'uu keessatti yookaan deemu jirtu kan keessatti Oromoon hagam tokko qophaahee jira yookaan Oromoon hagam tokko kurfoodhaa waan jedhu. Kurfii qabna of gaafadha. Qophii qabna. Adaamaa magaan Oromoon baay'inaan keessa qubatu kan mootummaan Oromoo wanni isaa hojiin isaa guddinaash ta'etti kun ta'uun kun dhalachuun maal isanitti mul'isa? Maal argatu? Adaamaatti wanni kun ta'uun. Adaamaatti wanni kun ta'uun maal isinitti agarsiisa? Maal isinitti mul'isa? Namni ODP kana kan jedhe gurmaahu taasisee wanni guddaan awwaan kan ta'e kanaan durallee taasisee hin beeku. Ammin dubbadha. Alagaan qawwee qabaa Oromoon qawwee hin qabu Oromoon yeroon qawwee qabatu yeroon qawwee hidhatu yeroon Oromoon sammuu qofaan hidhachuu miti qaamaan hidhatu qawwee ammaan tana jennamni kun. Yeroon Oromoon qawwee hidhatu yeroon Oromoon leenjii waraana akka sirni gadaa durii sunitti fudhatu yeroon Oromoo qawwee bitatu yeroon Oromoon. Qawwee tuulatu ammaan tana Oromoo irraa qawwee hiikaa alagaan biraa qawwee bitachaa qawwee hidhachaa hin taatu. Oromoo karaa hundaanuu qawwee irraa hiikan qawwee hiikadha nullee wallaalanii qawween hin barbaachistu maali jennee kijibne
ansuni fam mantan di fam gafat kawen ufitis ufi kawen jechu mirgi kan ke egachu gafa rakko si barbachisti oromon hundunu kawwe habitatu kawwe hakufatu kawwen gafi sinamtun gaf daba fitfayadam gafi sinamtu gafa menyat fayadam gafi sinamtu gafa sabira at dulaban gafa ormi dula sitti bade gafa simalatani simalfatan kawwe tfayadamte karakaminu furaitisun haqa rabbi sikenne mirga umaman qabdu jechu ufuraitisun okan ufurado wuna laga kawwe horachun oromon haidatu oromon kawwe habitatu oromon lenji hafudatu kawwe kesan gafara kof kope fadda kurfe fadda bora fadda ciisa aksulit itin fayadamina kawwe kesan inam imidina kawwe kesan in balain dakapsina kawwe kesan in agami hintane sabisan kesatu kumatu irret itin fayadamina kawwe kesan gafa bala gafara kotifi gafa tiki gafa balan sittibufe ufurra kolachuf mafaddi olke waddi borafaddi gaf sunduri abba bahire wanjir oromon manu moat nan jarra kuda jafa keset oromon gafa warana fiyamame hundisa ebo furate fi gajet nuga baki kudani kodamne oromon baki tokofa oromon amni jaram chuftunu yu biyufi itisuf biyufi dina rakawuf biyufi tifi sabi saati fi du'u fuwarega fukopahe oromon du'u lika ya ban du'u la jennan ban gada jennan ebon ti yimet fardi ki yimet ere gafat male ijolen ki yimet nitin ki yimet horin ki yimet ere gafat ujir wani akisuni debi ajira kawwe oromon bitachu kabaje namni ODP kun namni ODP kun ni odosila kawwe kabane gurmains kabane adama takane lumannu adama durille warra minjareti warra nanno birarra dule nubufu kanurra ittisu ummata karrayudifi ummata jilletijet jillefi karrayusun arrik awerra hikani gachana sila nutayani gachana nutawudat dabani emo durinitan tawudat dabani oromon kawwe hikachu hinkamu jela namnikun kabira wanni guddanjet magala oromia kesat yeronu demografi jijiru ammantana demografi lakofsummata magala tigalu qabna magala ke sinjiru akuma nu oromon bayinnani dadannu magala ke sat alagan bayinnan dadachajira akuma nu abban biya oromo rajannu abban magala nu udajiru ilmannaftanya kanafu nu ammojechun qarqar magala jirra magala tugalle bayinna warrikana chalu dandahu qabna demografi jijiru qabna demografi jijirun agenda motumma agenda qero agenda qabso tawu qabdi jennam tichigun nam tichi ODP gun ODP sabi sa de fiado ODP kun amballe wanjet bayinni garida ammo bayinni gurma wamale buwa hinkabu yokani tuta tisisa tau demtajir tuta tisisa kamata inkamni tau demta oromon tuta kennisa tau demukam kayotu kan dallane kayemrigisa kabajsifat kagaf nagaya hoju ufi hojjatatu ka ommishatu kadammi dammesena munda gammachisu kagaf nagaya ammo lole gagurufi ittifatu ka hoggansa beekama tokki qabu ka mootu ufiitin bula oromon tuuta akkasi ta'uu qabaa jedha neetworkii fi jaarmiyaa cima jaarrachuu qabnaa jedha namni kun ammallee namni ODP kun namni kun akkuma namootaa jabe waan inni jedhe duula amma oromoo irratti banani ka abiyyiin bane kan keessatti ka dammalaash gabre mikaa'el bane keessatti wanni oromoo miidhamaa jiruuf caasaalee amantii keessatti oromoon uf dhabuu isaati caasaaleen amantii ka magaalota keessa mishigii saba tokko bakka qawween itti kuufam bakka leenjin itti kennam bakka ilaalchi ayidiyoolojii farru oromoo keessatti habaqaaluu keessatti dagaagu tahee jira
Oromoon jaarmiyaalee amantii cimaa qabaachuu qaba. Jaarmiyaalee amantii cimaa kan keessattuu jaaramee mirga Oromoo ittisullee dadhabe akka warri farra Oromoo keessatti ni jaaramu dur dhaabbachuu danda'uu qaba. Caasaaleen amantii warri kale nama jeese hedduun isaanii bakka amantii baqatanii akka namni amantiidhaan walibbu gosaan walibbu godhaa turan. Kanaaf amantiin Oromoon gahee caasa amantii nam jal deemu miti namaan deemu amantii hoogganuu danda'uu qaba. Bakka amantii keessatti alagaan ijaaramtee gurmooftee hidhattee leenjitee akkasitti mormii siyaasafa ta'uuti falmii aangootuuf of qopheessitee jirti. Amantii dirree lolaa dirree jeequmsa godhufeeti mishigii Oromoo irraa duulitti banan godhufeeti bakki kana mootummaallee jabaate. Dirree amantii kan wala boomsuu danda'uu qaba warra diinaa kan dhuunfate keessa yoo dhugaan mootummaan kun mootummaa uummata tajaajiluu fedhe taate waan namni ODP kun nattu dhaame sanitti himuu jira jechuudha. Neetwoorkiin amantii cimaattu nu barbaachisaa jira. Namni kun dhaamsi isa bira daldala yookaan nagada jabeeffadha. Duula Oromoo gubbaatti adaama baname kan keessaa kallattiin biizinesii Oromoo wanni gubanii fi osan argitan humna biizinesii beekaa warri kun biizinesiif qabsaawaa jira. Warri nurratti duule kun biizinesiif qabsaawaa jira. Kanaaf biizinesitti nu barbaachisaa warri nurratti duulaa jiru kanallee biizinesii alagaattu ispoonsar godhaa jira. Biizinesii warra waan kan duulchisaa jiru irra hin bitinaa ittiin gurguratinaa kasaarsinee hojii keessaa haa baasnu. Yoo nu irraa bituu didne yoo nu itti gurguruu didne yoo nu gabayaa isaanii ta'uu didne magaalaa dhabuu warri kun gaafa rakkatan nu waliin nagayaan jiraachuu fi nagayaan nu waliin buluuf nu kabajanii jiraatanii yookiin gaaf nu jibbanii nagaa nu waliin jiraachuu hin barbaanne biyya nu dhiisanii deemanii jira namtichi ODP kunin. Kanaaf biizinesiin Oromoo walirraa bitaa gaafa rakkoo warratti Oromoo wajjin dhaabbata warratti buqqaatota Oromoo gargaara warratti qabsaa'ota Oromoo kamadaawan kamiidhamanii fi irkoo tahaa jira. Kabira ammoo duula miidiyaa argitanii jirtanii miidiyaan waajira muummichi ministeera keessa miidiyaan mootummaa Itoophiyaatii fi miidiyaan alagaa qindoominaan hojjechaa jira. Miidiyaa guddaattu Oromoo barbaachisaa. Miidiyaa guddaattu Oromoo barbaachisaa. Kanaaf miidiyaa qabdan akki jettu tiffadha. OMN akki jettu eegadha. Miidiyaa keessan jabeeffadha. Miidiyaa dadhabaallee taanan miidiyaa dhabuu biraan miidiyaa qabaachuu wayyaa. Miidiyuun fedhe dadhaballee miidiyaa dhabuu bira miidiyuun fedha ta'u miidiyaa qabaachuu wayyaa jedha. Odeeffannoo Oromoon daddaffii walii dabarsu akkasumas miidiyaa ga'umsaa fi jabeenni qabu ijaarrachuu OMN akki jatti tikfachuun barbaachisaadha jedhe. OPDO'n kun namni ODP kun dhaamsinni dhaamin waan adaamattu ta'e irraa maal baranna jedhe dhaamsi dhaame keessatti donfaaf qabariifama. Dhaamsi dhaame keessatti kabira sabaa fi sablammoota magaalaa keessa jiraatan warri nu hin jibbine hunda ofitti qaba. Sidaamaa ofitti qaba. Siltee ofitti qaba. Guraagee ofitti qaba. Hin tuqina haga warri isaan hin tuqin. Nagada warra qabeenya warra hin balleessina. Nama warra firoonfadha. Olla tolfadha. Ofittuu dhiyeessa. Oromoon mirgufiitiif malee isiniif sodaa miti. Oromoon mirgufiitiif qabsaa'u malee isin miidhuufi hin qabsaa'u. Oromoo irratti gurmaa'u. Oromoo sodaachu. Oromoo miidhu. Warra Oromoo miidhuu fi socho'u waliin neetwoorkii qabaachuu dhiisa jedha gorsa jedha dhiifama yeroo tokko deebi'a gorsa jedhanii dubbatan. Donfama tarkana qaba. So wanni isaan gorfatanii Oromoon
sabaa fi sablammi oromo wajjin magaala keessa jiraatu jabeeffachuu tikfachuu haga nami isin tuqin akka nama hin tuqne keessattuu rakkoon amantii akka hin dhalan bakka amantii yakkamaallee abbaan fedhachii dhokate warra amantii waliin ta'anii qabsiisuu warri mootummaa wajjin ta'anii seeraa fi haqaaf akka inni dhiyaatu godhu bakka amantii of eeggannoo godhu maal jennaan ashaagireen faatii yookaan dammareen bakka oromiyaa dirree lola amantii lola sabaa godhuu barbaada lola amantii lola sabaa godhuu barbaada kanirra oromoon of eeggachuu qaba kun kanumaan adoo jiru dhaabni abin walgahii godhateen adeebba wajjin walgahii godhateen injifannoo dhaabni adeebba fi abin walgahii godhateen injifannoo oromiyaa keessatti argatan faarfachaa jiran walgahii godhateen mormii qeerroo ka finfinneetii fi magaalota keessatti mo'anne jaarmayaa kan akkamiin cimsine injifannoo biraatiif akkamiin of qopheessinaa waan jedhan irratti wal mari'atan injifannee jirraa jedhan injifannoo kan caaltuu fi akkamiin of qopheessinaa foormulaa kan waan adaamaa keessatti goone waan dodolaatti goone waan hararitti goone waan diradhaawatti goone waan finfinneetti goone bakki biratti akkamiin godhuu dandeenya jedhanii walgayanii injifannoo argannee jirraa jedhan injifannoo kanaaf caalatti tikfachuu fi akkamiin injifannoo amma argatanii jaarmeensa mootummaan jaarafii jiru waan ODP warraa jaaraa jirtu waan damalaash gabre mikaayil warraa jaaraa jiru waan damaree ashaagiree jaaraa jiru kana filannoon duubatti jeequmsa oromiyaa keessatti ittiin uumna waan jedhu itti yaadaa jiran walgahii cimaa godhatanii walgahii kanaan injifannee jirraa qeerroo funni jechaa fiigaa bahee qeerroo mataarra bahee nuuf hin caayee finfinnee seenuu dhoowwine dirree warra gandi warra labuutti gandi warra boolee bulbulaatti gandi warra ganda qeerroo jamootti moo'annee jirraa jechaa jiran. Qeerroo moo'annee jirraa filannoo keessatti yeroo filannoo ammaan booda qaamni gurmaa'ee qeerroo magaala adaamanatti hin seenin eegi jettu oromo maal isaniif fakkaata qaamni gurmaa'e qeerroon asallanatti hin seenin jedhee qaamni yoo gurmaa'e magaala keessatti qawwee hidhate alaabaa minilikii qabate gaalla namaan jechaa hin jirru nu doone maqaaf jirra. Namni waan kana gurmeessaa jiru ihaadeg namni waan kana gurmeessaa jiru damalaash gabre mikaayil namni waan kan gurmeessaa jiru abiy ahmed gurmeessaa jira dammaqa mokonnin faati ergaa fi itti fayyadamaa jiran malee namni waan kan qindees damalaash gabre mikaayil ajaja abiy ahmediitiin kallattiin fudhatuun injifannoo argatan amaaraa wajjiin labsachaa jiran hin amantammoo hin amantan akka warra injifannoo labsachaa jiru amantammoo hin amantan hin amantaniyyuu ragaan ibsa ejjannoo warri baasaa jiru ibsa ejjannoo yaadigiin baasu jal deema dubbisa ibsa ejjannoo warri baasaa jiru jal deema tokko tokkoon dubbisa oduu iziyaan Itoophiyaa pires dirijiti iziyaa miti dhaabbanni pireesi Itoophiyaa baase deema dubbisa bulchiinsi magaalaa finfinnee ihaadigiin tarkaanfi humni hidhate
Nagaa Finfinnee buusuu fi godhe galateeffate oduuni EPD'n qabatee baase Itoophiyaa Pirees Dirijitiin galateeffate. በአዲስ አበባ ከተማ ዙሪያ ተከስቶ የነበረው የጸጥታ ስጋት ህብረተሰቡ ሰላሙን ለማረጋገጥ ላሳየው ቁርጠኝነት የከተማ አስተዳደሩ ምስጋናውን ማቅረቡን የአዲስ አበባ ኢህአዴግ ጽህፈት ቤት አስታወቀ። ተርካንፊ ኦሮሞ መጋልን ሴኑ ጀዳኔ ኦሮሞ ረት ፉረተን ቀርቀረ መጋላት አዲስ አበባ ከተማ ዙሪያ አዲስ አበባ ከተማ ዙሪያችን ዞሪ አዳ ኦሮሚያ ከዘት ታርካምፊ ሁምኒ በዲ ሰባ ተኮ ፍረቴ ኢያዲግን ፍንፍኔ ድንቅ ሲፈቴ ኢያዲግን ፍንፍኔ ድንቅ ሲፈቴ ታርካምፊ ኦሮሞና ኪማጋላ ፍንፍኔ ሂንሰን ጎዳሜ ኢያዲግን ፍንፍኔ ድንቅ ሲፈቴ ጅራይድ ነምኒ ዋን ከን ድንቅ ሲፈቴ ኤኙ ቤተኒ ተስፋዬ በልጅጌ ከብራኑ ኦላና አሪሲሴ ከፍንፍኔ ከሰት እንዳወቀ ቢጤ ወጅን ተሄ ነምትቸበክበው መቶት ኪባሰን ተሄ ታከለነ ኩዋንቶ ኪኖጀን ታከለነ ረርክም ጭረሜ ቡልቺንሲ ኦሮሚያ ቡልቺንሲ መጋላ ፍንፍኔ ዲፋም ኢማ ቡልቺንሳ ዞኒ አዳ ናናዋ ፍንፍኔ ኦሮሚያ ከሰኔ ሴኩሪቲ ኤርጌ ዋን ፈርጎድ ካሽላቤ ጉርሜስ ሲዜ ጋንግስተር ጉርሜስ ሲዜ ፋክስ ሀቱ ጉርሜስ ኦሮሞ ማን ማናረብሲሳ ቄሮ አዳም ሲሳ በለድ አቀብሱ ፊያል ሀቱን ካሽላቤን መጋሊ ፍንፍኔ ታከላው ማቴፊ ተስፋዬ ቤልጂጌ ፋቲ ጉርሜሰን ኦሮሚያ ከሰት ባላው ማጅርት ኦዶ አባ ቢዩማ ፍንፍኔ ጉባት ዱንፈና ጀነ ዱበኑ ኦዲፒን አባ ቢዩማ ፍንፍኔ ዲዚ ፍንፍኔ ከሰት ካሽላቤ ጉርሜስቴ ካሽላቤ ወሪ ፍንፍኔ ከሰት ጉርሜሱ መጋላ ኦሮሚያ ቀርቀራ ፍንፍኔ ጅርቱ መጋሎት ኦሮሚያ ጉባት ነመት ሮሪሱ አቆሮሞ ማናሂምባኔ ጎዱን ኦዲፒን ሀገምቶኮ ዋንከነ አላጋ ወጅንታ ሆጀቱ ዮይስኒ ሂንገሌ I don't know kisini galu nimbeku ammi senigal mo senigal worina marabsen odipin hagantoko alaga wajin tahe alaga wajin ijarame oromo afan qabufi oromo callisitu fi hojjacha ture kanaf oromia kesat magale kesat war oromo falmu ilman naftanya oromo magale finfinne seno inqabu jedu ijara jirt odipin odipin warre kana ijara jirt age fa doromo saitima abiji namni abiji garai sinin bahini abiji jibbatin amandu jibbada namni tokkini gafa dina kanke wajjini sabe kanke gubbatti gurmao innisun sinamamit hama kanke wajjini namni gurmao mamit namni dima dina nyaba namni adawi kanke ستي غرميسو سرتي غرميسو سوني دينا كانك إرادوماتي دينا كانك إرادوماتي دينا هما جتشون هار نابي مغالا أداما كيسات أوبيديون سابا برا جارتك أوي دا چيفته هار وارو سلپنا وارو چيرا إت هاگوغامي أوفيقانوفته أورومو قانسة دبتشو دا دابده جرت adama qofamiti magala oromia hunda fidanno ndubat ana gan qawetu late qawwe hidate lenjie mannen amanti wara akmishigi warana ti fidire lenji warana godate hoggantota amanti wara hoggantota sochi doksan oromo kolasu kan godate socha wajira yo kunisini hingalle wanan dargato tsigejir dagetane jirtane izeman ka amma kan oromia kensat luugama malee gulufaa jiru miiliyoona 20 fixuu hin dandeenna jedhe miiliyoona 20 an dargaatu hin fixuu dandeenna jedhe yoo kun isinii hin galin izeeman wuudeti ihaadigii si ijaare dooktor biraanuun abiyyi gurri micciira ittiin deemu
hogganaan isaa ka Abiyyi mari'achiisee Abiyyii fi anattuyyuu karbaasa roadmaappii kennee fi finoota kaartaa kenneef ka jedhu hin dargaachoo tsiggee yoo kanaan dur isin hin dhaga'in uummata miiliyoonii 20 fiixuu dandeenya. Uummata miiliyoon 20 lafirra arraabuu dandeenya. Uummata miiliyoon 20 gaatuu muruuqii agas geetu dhaqqabsuu dandeenya jedhee dubbachaa ture. Yoo har'u wanni adaamatti isin hin galin karoorii warra genocidal of industrial scale. Miiliyoon 20 fixnee jedhee wallaalaan taatu beekaa taatu jira. Andargaachoo tsiggee afaanii bahee jira. Wanni kun yoo isinii galtu isinii haa galu yoo isinii hin galle akkamiin akka isinitti hin beeku har'u wanni adaamaa ta'uu jiru wanni magaala adda addaa ta'uu jiru waan kana agarsiisaa jechuudha. Wanni adaamaa kun sirraa hin dhaabatu ihaadigiin warra oromoo wajjin tahee qeerroo ijjeese ka adaamallee bor galateeffachuu deema ka adaamaa warrattu ijaare ka dodolaallee galateeffachuu deema ka shaashamanneellee galateeffachuu deema. Karoobe illee galateeffachuu deema. Karoobe arsii illee galateeffachuu deema. Ka dirree dhaawaa illee galateeffachuu deema. Ka hararii galateeffachuu deemna. Magaala harar keessatti galata uummata hararii takka wagga tokkoof jija keessatti habashaan hiriir namirratu hin baane. Magaala hararii keessatti izeema walgahii hin godhanne. Isaat sagantaa hin godhanne. Naafxanyaan gabbaate mata nama gubbaatti hin dhaadanne. Garuu torbaan kana. ODP'n akka warri hiriira bahu haal mijeessite yeroo jalqabaatiif torbaan kana Oromoo gubbaatti hiriir baate yeroo jalqabaatiif hiriira baate hiriiri kun tasaa miti ka ta'e ka magaala Harar keessatti ODP'tu haala mijeessee qindeessee alagaa naftanyaa wajjin Oromoo irratti duula banuu jira. Ka duula Oromoo irratti banuu jira ka sabaaf sablammoota Amaara Oromoo irratti duulchisiise saba Amaara illee ficcisiisuu fedhu. Har'a Amaara Oromoo gubbaatti duulchisiisee Oromoo sodaachisuuf borgaafa Oromoon Amaara gubbaatti duule Amaara si fixuuf jedhes si bulchuu fi ka si yaadu ka karoora itti baafate Abiy Ahmed malee nan biraati miti. Kun Oromoo isin haa galuuti. Kun Oromoo gurratti isin calaw gurra isin haa seenu. Guurii gurraa fudhadha. Waan anaas yookaan Damalaash Gabra Mikaa'el waan kan godhaa jira. Duula kana Abiyyii togganaa jira. Amantiin. Maadhee taatee jirti. Dahoo warra farra Oromoo taatee jirti. Masaajjidi gubachaa jira. Nam masaajjidaa gubatu argitanii beektanii? Laala aniin ODP'n kaardii lam qabaa jedhe sanitti himi. Kaardiin tokkoffaan magaalaa Oromiyaa keessatti ilmaan naftanyaa gurmeesse ilmaan naftanyaa. Maqaan warra qeerroo jawaal balaaleffattu jedha miidiyaa Habashaatiin gabaasaa jedhan. Gaafa warri miidhame Oromoon saba Amaaraa fixe jedha miidiyaa fi ololaa hojjadha jedhanii itti himan. Argitanii waan kan kaardiin lammaffaa odoo silaa qeerroon hiriirii kun hin dhaabanne hiriira amantii qopheessuu fi turan. Amantiin hiriira baasanii wal fixiinsi amantii akki dhalatu barbaadam. Kaardiin tokkoffaan kaardii sabaat kaardiin lammaffaan kaardii amantii. Kaardii kan lamaan hin taphachuu ka jiru ilma abbaa gadaa kan isaniin jettaniin gadhee Abiyyi jedhamu warra addasan. Anaa gisan Oromoo nagi yoom akka lakkaatan hin beeku. Abiy waan akkasittu jira. Abiy kaayoo isa waan jibbuuf akkas dubbadha. Adeemsisa gariinni Oromoo ittiin qabate deemu jiru garbadii ittiin deemu jira. Garbadii hamaa badii keessa deebii hin qabne. Duuli Oromoo warra irratti banaa jiru. Ani biyya walitti naquu ittiin jiru. Uf eeggannoo gaafa rakkoo. Oromoon godhachuu qabu Oromoo gorsaa jira. Kaa duula kaa ijjeessa kaa balleessachaa jiru. Kaadireen galii waan ishiin barreessaa jirtu argitan. Warri garaan bitee warri mataa hin qabne. Booji'amtoonni ani kaayoo Oromoo dubbadha. Haqa dubbadha. Saba tokkollee hin tuqinaa jaaladha ofii qabachaa jira. Yes qawwee bitaa dachaa jira. Qawwee gaafa rakkoo ofirraa alagaan diinaan ittisu kasitti roorrisu mana kan kee oolamiin sin dhufe yoo kas ijjeessan mirga uumamaatti nama of ittisuuf sun ODP'n gaafattu ihaadiik hin gaafattu mirga uumamaa rabbi sii kenna
kan dubbachaa jiru kana walitti bu'iinsa amantii ODP'n hin humne nami jettan gabbaa hin humne na dubbadha feetan walitti bu'iinsa amantii walitti bu'iinsa gosaa magaalota Oromiyaa keessatti uumaa jira Abiyyi. Oromiyaa dirree waraana godhu barbaadu qeerroo to'achuu hin dandeenye qeerroon isaan ajajamne warri ni ajajama jedhee yaadu ilmaan naftanyaatti borkaan sirri gargartee aangoo irraa fudhattu. Ilmaan naftanyaatidha masaajjidii adaamatti gubatee nam islaama nami walitti qabee hin jiru nami gaafate hin jiru garuu oduu eegii dhageettan dammaqa mokkoon hin arra warra qeessota bataskaana wajjin taa'ee wal mari'achuuf haasa'uuf. Ministeri waraana Mofriyaat Kamiil ministeri waraana obbo Lammaa Magarsaa ministeri nagaya Mofriyaat Kamiil ministeri itti aanan ministeri muummee obbo Dammaqa Mokonnin paapaasii ortodoksii wajjiini taa'ee mari'achaa jira warri islaamaa hin yaamne warri masaajjidii irraa gubate warri masaajjidaa irraa gubate masjiida wahaabii gubne gubachuu deeme masjiidii biraa jedhanii namni akka zamet kun beqqalee faatii diyaaqoon zamet kun beqqalee dhiidhaatachaa jiran garuu kan islaamaa namni yaamee gaafatan jiru warri zaranyinnet ximbino jedhee sanyiin gurmaa'uun maal jedhu masaajjidii islaamaa kan gubate dubbachaa hin jiran warri islaamaayyuu masaajjidii oromiyaa keessatti gubate dubbachaa hin jiran maaliif walitti qaban. Masaajjida dagatanii bataskaanii humna warraati maadhe warraati mishigi warraati istiraateejii ittaan irratti waliin mari'achuu fi hiriira bira yaamuu danda'an ammallee bataskaanii ammallee gabbahee nam keenyattu miidhamee nurratti xiyyeeffatanii hiriirri yaamaa jedhee sodaachisa hin beekan waliin hojjetanii garuu keenya jechuun namni nuu dubbatu sagalee waan takka hin qabnu sagalee waan takka hin qabnu. Sagalee waan tokko keenya hin jiru namni nu dubbatu Oromiyaaf Oromoof yoo kun isin hin galle Oromo maaltu isin gala. Waan isaan jiran oduu agartanii bata wasanuu Oromiyaa killil ahee guree sibkat katamoota ortodoksaawiyaan imeemana abiyyaata kiristaalaa iyya tafatsame yaalloo yebeherinna yaa'imaanota akiraarii wal xiqqaate. Garuu namni bala dhaqqabsaa jira bakki itti gurmaa'anii bakki itti ijaaramanii balaan guguddoon eessatti taatee dubbachaa turre rakkoo jirtu ministerii waraana Lammaa Magarsaa ministeri itti sadani waraan jedha uummata loluudha hojii warra amma misri waloluu fadhani ministeri nagayaa kan jedhamtu ministeri nageenya deerinnet minister naga buusuu fi deerinneti mootummaati fi Abiyyi hojiroo Mofriyaat Kamiil. Akkasumas itti aanan muummeen ministeeraa biyya suni warra ortodoksiitiin wal gayanii mari'achaa jiranii waan jedhuudha. Kan miidhamee waan biraati kan ittiin mari'atamu kan sobatamu kan kadhatamu warri biraati. Laala waan kan argan wanni kun isin haa galuuti. Namni waan kana godhe warri biraati. Kan kadhatamulleen warri biraati. Kan bala dhaqqabsalleen warri biraati. Dubbii inumaayyuu jallisanii miidhamaan Oromoo kaballeessa Oromoo miidhamaan Jawaarii kaballeessa Jawaarii kamiidha ODP kabilisoomsaleen ODP ta'uu jira kun hin taatu hin ta'u wanni gos kana yoo dhugumaan naga barbaade Abiyyi naga buusuu barbaade wanni ta'e kun qoratamuu qaba gaad bu'anii ragaaleen jirtu akka malee amansiisadha. Halkaniin jawaarirratti eenyudha tarkaanfii sun akka fudhatamu godhamu barbaada halkan qixxeen eeginni rafeen dubbatu seekuriitii sun wiizdiroo ka goosise yookaan seekuriitii achi bahu ka gaafate eenyu sagaleen isaa hin jira ka waraabame komaandariin daalee eenyutu ajaje isaa fudhate maaliif jechuun koomishinarii poolisii waan kan diddibee darbuu barbaade maaliif. Bakki biratti maaliif quub qabna badii agasgoo magaalaa adaama xeenyuu dhaqqabse itti gaafatamaa waan kana nama du'eef nam miidhameef qabeenyi barbaadeef itti gaafatamaan harki dhibbe tokko Abiyyi Ahmed mootummaa isaati humna tikaa isaati Damalash Gabre Mikaa'el Jawaar irratti duula miidiyaa banaa jiran.
duula miidiyaa bananii miidiyaan sila nama biyyi bahee ittisee lubbuu isa dandamate biyyi balaa irra oolche galateeffachuu dhiisanii kan uummata qabbaneessee dargaggees kararra galche duula irratti banuutu jiran duula qeerroo oromoo irratti banaa jiran duula hayyoota oromoo irratti banaa jiran kunin waan tahuu miti kunin waan fudhatama qabuu miti kan dur dhaabbachuu dandayuu qabna kan dur dhaabbachuu mal ODP'n diinummaan isaa gabbahee jira Abiy Ahmed ammoo diina hama diina nam sodaachisu Abiy Ahmed diina hama diina hama diina bada tahee jira Abiy Ahmed nama ilmaan abbaa tokko diini beek nam addaan siqo qoode gaafa wayyaada tokkummaa qabna gaafisaa har ilmaan har tokko wal dhagayaa hin jiru addaan qoqoodamnee jira addaan qoqoodamnee jira addaan qoqoodamnee jira nami addaan siqo qoodu diina nami addaan siqo qoodu diina nami si dadhabsu diina nami diina sirratti gurmees nyaapa nami nyaapa kan kee wajji waan fedheefuu dhaabatu nyaapa yaa jawaariin adoo gaaf suni sekuritiin hin baayinu duratti boolee karaa olla jaapaan kan inni jiraatan keessatti dhukaasattu ture balaattu ture balaa suni eenyu godhaa ture dhukaas suni eenyutti godhaa jira mootummaan qorachuu barbaadennaan qorachuu dandaya warra irkoo jawaariif hiriir bayanii hidhaa jiran boolee bulbulaa keessatti hidhaa jiran odoo dubbannu hiriyyaa injiinar ayyala dagaagaa hidhanii ayyala dagaagaa barbaadaa jiran qeerroo irkoo finfinnee jawaariif baate hidhaa jiran qeerroo hiriira baate karaa cufte adaamat shaashamanneet dodolaat hidhaa jiran qeerroo irkoo baate balaan kun akka dhaabatu goote hidhaa jiran asiin araar buusna jawaar wajjiin wanni kunin dogongora jechaa mootummaa naannoo oromiyaa achiin dargaggeessa oromoo adamsaa hidhaan hidhuun maalin wanni kunin hin taatu akki lan fakkeessuun hin taatu duuli qeerroo gubbaatti baname qeerroon hidhamaa jira hidhaan kun dhaabbachuu qaba hidhaan oromoo gubbaatti godhame kunin duuli miidiyaa habashaatii fi miidiyaa mootummaa jawaarii fi akkasumas qabsoo gubbaa godhu kun dhaabbachuu qaba duuli OMN ni cufu dhaabbachuu danda'uu qaba waan kan abiyyoon aga oromoo waliin barbaad waan kan godhuu qaba jechuudha wanni kun tahuu qabdi jechuudha amma warri nagaa buusnaa jedhan warra jawaarii jechuun irkoo tahanii jechuun bu'aa tahanii dhaqqaban. Warri jawaar bir dhaabbatan tokko tokkoon hidhuuttu jiran hidhaan kun dhaabbachuu qabaa hidhaan kun dhaabbachuu qabaa duula amantii ka oromiyaa keessatti bane OPDO'n dhaabbachuu qabaa amantiin nama walitti buusee gaafa dhaabuu fedhe duulii amantii harkanan bahinnaan bala guddaa buusaa oromiyaa amantii walitti hin buusina duulii sabaa ibidda dhaamsuu hin beenne hin qabsiisina duula sabaa duula gosaa. Uumtanii bori dhaabuu isin dhibaa ibiddi kun ODP borsii nyaataa Abiy ibiddi kun borsii galaafataa Abiy ibiddi kun borsii liqimsaa Abiy ibiddi kun borsii galaafataa duula dhaabuu hin dandeenye hin baninii duula bori karaa ittiin beeyne duula jechuun miidhaan isa hama duula amantii duula gosaa oromiyaa keessatti hin baninii wanni kun si galaafachuu deemaa. Hardi jawaarii moo'annaa qeerroo moo'annaa jettanii humni hin taane humna si galaafas nyaachuuf wajjin gurmuu taatee dhaabatte namsi hin taane wajjin balaa uumte kana bori dhaabuu afaan hin beektu balaan kun ibiddi kun si galaafata angoo gubbaa si kaasa warrumarri si wajjin duul kan sitti banutti bori angoo irraa si fonqolcha Abiy waan kana ufii jedhi dhaabi ufii jedhi dhaabi ufii jedhi dhaabi duula gosa dhaabi. Duula amantiidhaaf Damalaash Gabre Mikaayiliin duula Oromoo gubbaatti Adaamaa keessatti banan dhaabi jedhiin duula Asarlaatti banan dhaabi jedhiin wanni kun isin galaafata duula qeerroo Oromoo gubbaatti duula hayyoota Oromoo gubbaatti duula warra qayyala dagaagaa gubbaatti dhaaba dhaamsidhuma warri Oromoo kana dhageettan. Oromiyaa haala guyyaa lama sadeen kana magaala keessa wanni ta'e wanni nu garru nafxenya ilmaan nafxenya qawwee maffachaa qawwee tuulachaa gurmaawaa jirti filannoon duubatti oromiyaa dirree waraana godhuu jirti OPDO'n gowwaan oromoo golii godhachuu dhiisee oromoo humni godhachuu dhiisee alagaa waliin ta'e oromoo irratti duuluu deemu jira.
mootummaan Oromoo ka humna Oromoo hunda hammatu dhaabachuu qabna. Oromiyaa naga godhachuu qabna. Oromiyaa gareen Oromoo keessa jirtu warri siyaasaa hundi walitti dhufee balaa Oromiyaa gubbaatti duumansaa'ee kan hambisuu danda'uu qabna. Balaa Oromoo gubbaatti duumansaa'ee kana, balaa qeerroo Oromoo gubbaatti duumansaa'ee kana, adamoo qeerroo Oromoo guyyaa guyyaan adamsan kan dhaabsuu danda'uu qabna. Waraan amantii kana dhaabsuu danda'uu qabna. Yeroo yeroo wal bir dhaabbatanii, yeroo yeroo tokkummaanii, yeroo yeroo tokkummaan waliin dhaabbatan, yeroo yeroo tokkummaan waliin dhaabbatan, tokkummaan yeroo waliin dhaabbatan, qeerroo Oromoo amma Abiyyii fi Jawaarii fi hirkoo ta'uu dhuftee, lubbuu kennuuf dhuftee hidhuun hin taatu. Warri hidhaa jiran kan hundaayyuu gadhiisuu qaban, qeerroo hidhaa jiran kan hundaayyuu gadhiisuu qaban, humna badii magaalaa keessa gurmeessanii Oromoo gubbaatti duulchisan, Saatanaa Dirree haa ta'uuti, Minjaal Adaamaa haa ta'uuti, Jaanoo Harargee haa ta'uuti, Saanjaa haa ta'uuti, Baaldaraasii dhaabsisuu qaban. Kana wanneen isin jedhu waan dhageeffataniifi galatoomaa horaa bula nagatti.